Ammas dabalaa, ani jaalallee lubbuu qaba jedhaame. Ani jaalallee birrii hin jenne, jaalallee fira isa malkii ilaalanii hin jenne, uffannaa ilaalanii hin jenne, isa manatti wal waamanii hin jenne, jaalallee lubbuu lafa onaa. Jaalallee lubbuu lafa duwwaa. Jaalallee lubbuu lafa duwwaa waan tokkoyyuu hin jirre. Ilma Waaqayyo Yesuus isa du'ee du'a mo'ee kee mirga abbaatti ol ba'ee achi taa'ee jiruudha. Maaloo diinni kee haa dhaga'u caa godhi ameen jedhi kaa. Haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Jaalallee lubbuu kana amma walii wajjiniin hin ilaalla. Waa'ee jaalallee lubbuutiifan dhufe an. Fagoo sana jechuudha. Akkan jaalallee lubbuu wajjin firummaa qabu dhaga'an obbo Juujuubaan. Maalin jedhe? Akkan jaalallee eenyu wajjin? Jaalallee lubbuu. Mee jaalallee lubbuu jedhaa. Jaalallee lubbuu. Mee warri jaalallee lubbuu wajjinii jaalala qabdanii jaalallee lubbuu jedhaa. Jaalallee lubbuu. Haali gaa'inan badee hin fagaatinaa maal egaa kottaa deebi'aatii rakkoon qabu handumatti hin dhumna. Mee jaalallee lubbuu jedhaa. Jaalallee lubbuu. Yesuus kos lukkumaan ol galee waan hin amaneefan qaba natti waan hin dhaga'e waan hin qabuuf. Mee ammas dabalaa jaalallee lubbuu jedhaa kaa. Ammayyuu namitti amanu dhuguma Yesuusi dachaa rakkinaatti, dachaa gidiraatti, dachaa firri si dhiisetti, dachaa namni si dhiisetti, dachaa beekumsi si dhiisetti, dachaa birrii si dhiisetti, dachaa hundumtuu achi ilaaletti jaalalleen lubbuu mana kee kan lixe haleluuyaa. Ah! Hin dhaga'ama. Natti dhaga'ama. Ameen. Waa'een jaalallee lubbuu anaan natti dhaga'ama. Isinitti hin dhaga'amu? Fannoo irratti ol ba'eetu jaalallee lubbuu. Foon biteetu hin taane lubbuu bitee ol ba'e. Uff, Foon biteetu hin taane lubbuu bitee ol ba'een jedhe. Warri lubbuun keessan bitamte xaagodhaame. Waan bitee waan biraan qabu. Biyya lafaarra dhufuu Yesuus Kiristoos lubbuu bituudhaaf lubbuun gaannabitti akka hin galle, lubbuun du'atti akka hin galle, lubbuun mandara salphinaa keessa akka hin dhaabanne, lubbuu hundumaa mandara salphinaatii gara mandara kabajaatti dachaaseera. Warri mandara salphinaatii gara mandara galataatti, warri mandara salphinaatii gara mandara ulfinaatti, warri mandara boo'ichaatii gara mandara galataatti deebitan maaloo iyyaa amiin jedhaa kaa. Laatiifaa kireetinelenda vaanomoosee yaabiyaa. Ashuu Yesuuse. Ashuu Yesuuse. Alaatiyaa fiigaa piroosati leechanni faayii wana habiyaa. An ammayyuu waa'ee michuu jaalallee kana saba kanatti naa himechaa jedhala. Michuu jaalallee warra qabanii mandara boo'ichaa keessaa mandara galataa galeera warra jedhanii mandara taa'u keessaa mandara burraaquu galeera warra jedhanii mandara wayyaa gaddaa ulfachuurraa mandara wayyaa cidhaa uffachuu galeera warra jedhanii Yesuus jira! Yesuus jira! Yesuus jira! Yesuus maqaan isaa. Iddoo isatti manatti sodaattu mana dhaqe inni immoo hin gaafate. Arfiin kee meerratti hin jennaan anoo sin danda'u turi jette. Inni arfii du'aa turse Yesuus si bukkee jira amiin jedhi kaa. Inni arfii du'aa turse Yesuus si bira jira. Ala digaafine chenelen maayaa fi abii uzaati kamara diyawa. Akkasuma na godha ijoollummaa immoo miti waaqa. Haleluuyaa. Ganaan iyya ameen. Ganaan iyya hin jedhe. Nama na wajjin waa'ee michuu jaalallee kootii ganaan iyya hin jedhe. Nama taman wajjin ganaan dubbadha hin jedhe ani. Lafichatti nan hima, biyyichatti nan hima, sabichatti nan hima, hundumattuu nan hima, qilleensatti nan hima. Anaaf jaalalleen lubbuu koo gaaf tokko hin dhufa. Oh haleluuyaa. Jaalalleen lubbuu koo gaafa dhufu an lafarran ture olan deema. Mee warri ol deemtan amiin jedhaa kaa. Mee warri lafaa kan lafaan taane amiin jedhaa kaa. Jaalalli lubbuu gaafa dhufu nuyi ergamoonni Waaqayyoo babarrisanii bukkeetti lafa dha'anii shaatti godhanii fuudhanii ol ba'u jedhe. Jaalalleen lubbuu xalayaa barreessee na bira kaa'ee sokke. Maaliin jedhe? Xalayaa barreessee na bira kaa'e. Xalayaa barreessee isa kaa'e? Warri xalayyicha qabdan caa godhaati amiin jedhaa ka. Xalayyaan kun loltuu keenya. Haleluuyaa! Dhukkuba waraanaa, rakkina waraanaa. Oh haleluuyaa! Balbala cufamaa hin banaa. Awwaala dhiigaa. Maraatuun baay'isaa. Dhukkubsataan baay'isaa. Baba seva la bogati jani baradia. Ameen gooftaa Yesuus. Ishoo. Mee ishoo jedha. Warrumti isinitti tole ishoo jedhame. Har'allee taraan si gaa ishoo jedhi gaa maaloo. Har'a taraan kan kooti warri tan caa godhaa ishoo jedhaa gaa. Jagna wangeelaa taate, michuu Yesuusiin taate, jaalala lubbuu keetti marmite, rakkina boraafatte, dhiphina. Waaqaa ol baata kaa'i. Dasaan fakkaatu yeroo Waaqayyoo natti dubbatu. Kan hin fakkaatu hin jedhe. Mee fakkaatadha? Mee didee fakkaata jedha. Waaqayyo jennaan maaliif hin ta'u? Maqaa koo xinneesseen isinitti himu. Maqaa koo qeenxan himameera taanaa isaan isinitti himu. Biraanuu garuu ittuma fufeen isinii dubbisa tokkoo ka'ee. Hojii Ergamootaa 3:6 gubbaadha dubbiin ijoo koo. Lakkoofsa 1 kaaseen dubbisa akkas jedha. Gaaf tokko Phexrosiif Yohaannis yeroo kadhataa waaree booddee innis sa'aatii salgaffaatti gara mana qulqullummaatti waliin adeemu turan. Kunoos namni dhaloota isaatii jalqabee naafate tokko achi ture. Innis guyyuma guyyaatti baatamee dhufee balbala mana miidhagaa isa jedhamu sana dura taa'ee warra mana qulqullummaa dhaqan irraa horiin kadhata ture. Gaaf tokko Phexrosiif Yohannis yeroo kadhataa waaree booddeetti innis sa'aatii salgaffaatti gara mana qulqullummaatti ol in adeemu turan. Gara mana maaliitti? Hin dhowwine mini garuu. Namni akka isin haasofte hin haasofne isin dhowwe hin jiru miti. Gara mana maaliitti ol adeemu hin jedhe. Isin immoo gara mana maalii dhuftan? Gara mana walgahii Waaqayyoo, gara saba Waaqayyoo, gara tokkummaa ijoollee Waaqayyoo dhuftan miti. Asitti Yesuusiin argamaa jenneerra. Waliin gallee? Walii galleerra. Gara mana qulqullummaatti hin adeemu turan jedha. Ilaa, kunis namni dhaloota isaatii jalqabee, eessaa jalqabee? Dhaloota isaatii jalqabee. Maaloo dubbadhaa, eessaa jalqabee? Mee ammas dabalaa jedhaa ergaa jira. Eessaa jalqabee? Wanti dhalootaa jalqabee sirra ture har'a guyyaan itti ga'a. Isin hin dhageenye iddoo biraa jirtu waan ta'eef. Wanti dhalootaa jalqabee sirra ture har'a guyyaan itti ga'an jedhe. Anatu ittiin ga'a miti. Inni si waame michuun lubbuu jaalallee lubbuu kee Yesuus har'an jedhe ani. Isa dhalootaa jalqabee si naaffise ittiin dhufan jedhe ani. Mee Iyesuusitti naa dhufaa jedhaame. Haleluuyaa. Inni immoo dhalootaa jalqabeetu achi taa'a ture. Balbala mana miidhagaa isa jedhamu sana dura taa'ee warra mana qulqullummaa dhaqan irraa horii kadhata ture. Maal kadhata ture? Har'a buluufi. Isa tarra ittiin bultu duwwaatu hin taane kan of si dandeessisu tokko har'aan ta'a. Ila ittiin buluuf kadhatta. Isa ittiin bultu irra darbeetu kadhatuma kee kanarra darbeetu leencichi Yihudaa Yesuus, michuun lubbuu Yesuus, abdiin kee Yesuus, firri kee dhugaa Yesuus, inni tamanatte Yesuus isa garasii si ilaaleeran jedheen. Qoy, ati isa garanaa kadhataa jirta, Yesuus garasii waa si ilaaleeran jedheen. Warri Yesuus garasii waa naa ilaaleera tan caa godhaa amiin jedhaa kaa. Jaalalleen lubbuu kee Yesuus Kiristoos garasii waa si ilaaleera. Ila, dhaloota Yesuus wajjin deemuuf Yesuus isa garanaa ilaalatu hin taane, wanta lafaa ilaalatu hin taane, wanta gadadoo ilaalatu hin taane, wanta darbitu ilaalatu hin taane, wanta bor hafu ilaalatu hin taane, Yesuus Kiristoos wanta hin banne, wanta hin dabbine, wanta hin dhabamne mootummaa Waaqayyoo Waaqa keessatti siif ilaalee jira jedheen. Ila, Waaqa keessatti ilaalee jira. Siin wanta darbutu si rakkisaa jira. Siin har'a buluutu si rakkisaa jira. Siin har'a jiraachuutu si rakkisaa jira. Siin har'a ga'uutu si rakkisaa jira. Siin bor ganama si yaaddessaa jira. Siin galgala kana si yaaddessaa jira. Yesuus isa borii si ilaaleera jedheen. La garaagarummaa keenya garaagarummaa Waaqayyoo. Nu isa garanaaf canna qabna inni immoo isa garasira. Han keenya eebbis garasuma jira. Hankoo gara jira jedhaan. Mee hankoo gara jira jedhaa. Isa tamma keessa jirtu kana garas eebba jira. Han keenya eessa jira? Garas. Mee garas jedhaa. Garas jira han keenya laa. Namichi kun egaa harreedha, horii kadhatedha. Mana qulqullummaa dura taa'ee horii kadhatedha. Itti dhufa rakkina hin qabu gara hiikuu isaatti nan deebi'a. Isa booddee akkas jedha gad siqee. Namichi Phexrosiif Yohannis mana qulqullummaatti ol lixuuf akka dhufan arge. Horii isaan kadhate. Maal isaan kadhate? Isa inni hin qabne kadhata. Hin qabuun Phexros. Qaba? Hin qabu. Hin qabu. Hin qabu. Phexros isa hin qabu. Phexros isa hin qabu. Inni Phexros qabu garuu isa Phexros dhabe caala. Mata dureen isinii kennu. Inni ati qabdu isa ati dhabde hin caalu. Wayii. Tuna mana dhaga'eera ta'ee moo? Inni itti qabdu isatti dhabde hin caalan jedhe. Maal egaa nama sin bira jirutti bu'aati inni hin qabu jedhanii. Isan dhabe caala jedhanii. Maal caa godhaatti madhaa inni hin qabu jedhanii. Isan dhabe caala jedhanii. Way warri Yesuus hin qabdan caa godhaa amiin jedhaa. Ilaa misiraachoon sitti meeqadha? Inni ti qabdu sun, inni mana kee sun, inni gola kee sun, abjuchi sun, mul'ati sun, afaan haaraan kee sun, kadhannaan kee sun, faarfannaan kee sun, raajummaan kee sun, lallabii kee sun, isatti dhabde gararraana. Kaladaafii loloo bogaatii jaanii baariya. Namoota na wajjin deemaniif ergaan qaba ammas. Ilaa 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 dhaggeeffadhu nama Waaqayyoo. Ergaan sii qaba, misiraachoon sii qaba. Isaayyaas akkas jedha. Hafuurri Waaqayyoo narra dhufeedha, narra jireedha. Warra gadi namooti misiraachoo akka labsu fedha. Inni na dhibeera jedha. Anis isa dhibameera sitti labsa. Har'a misiraachoo rakkina kee irraa kan caalu, dhukkuba kee irraa kan caalu, boo'icha kee irraa kan caalu, fira dhabuu kee irraa kan caalu, dachaa rakkinaatti keessa jirtu kan caalu. Oh, si wajjin jira. Si wajjin jira. Laviga dobre chenlenda viani wa piazati kama. Akkasuma gaa. Akkasuma gaa. Akkasuma. Isa fudhateef ta'eera. Ani egaa maqaa Yesuusiin mana qaallichaa miti. Yoo qaallonni kun dide isa kana bira dhaqan. Maaliin jedhe? Maaliin jedheen jedhe? Itti gaafatame isaan. Yoo inni kun dide kana bira dhaqaa qoy mee inni immoo fooyyee qaba. Miti Yesuus. Yesuus teessuun teessaa jaajituun jaajitaa ciiftuun ciiftaa fiidduun fiiddaa inni tokkichuma. Warra isaa wajjin hin darbine jedhanii Yesuus dabarsuu qophaa'aadhan jedheen. Warra si wajjin galma nan ga'a jedhanii galmaan ga'uuf Yesuus qophaa'aadhan jedheen. Warra si wajjin nanaaf balballi hin banama jedhanitti Yesuus balbala hin banan jedheen. Hivlaatiyaa suweet rafeeteen ila warra isaa wajjin deemanii ta'uu himaa Ani michuu Yesuus ta'uu himaa dhiyaarran jedheen. Ani jaalala Yesuus ta'uu himaa har'an jedheen. Ati siif inni qabdu sun isa qabde hin caala. Maalo jarana maalo inni qabu isan dhabe caala jedha. Maal egaa warri amantan inni qabu isan dhabe caala jedha ammas. Ah, horii kadhateedha. Phexros horii hin qabu. Birrii hin qabu. Daldala oolee hin dhumne. Waa gurguratee hin dhumne. Inni waan tokkittii baata. Innis maal baata? Wangeelicha baata. Wangeelicha baatan jedheen. Wangeelicha baatan jedheen. Dibaticha baatan jedheen. Dibaticha baatan jedheen. Warri dibata baatan caagodhaamii jedhaaka. Dibaticha baata. Dibamee baataa jira. Kaleessa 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 hojii ergamootaa boqonnaa 2 keessatti waa duumessa keessaa kakuun irratti lafa dha'ee har'a fudhatee gara namicha naafa tokkoo dhufeera. Hin dhageenye hin dhageenye hin dhageenye. Kaleessa hin jedhin kaleessatu Yesuus waattiin jedhee ol ba'e. Nan deemaa jedhe Waaqayyo gooftichi. Biyya lafaarra turee waa hojii isaa xumuree du'aas ka'ee raatee akkas jedhe. Ani jedhe nan deema jedhe. Nan deema naan wayyoo eenyutti nu dhiiftee deemta? Eenyutti nu amanta? Mana dhiibneerra, fira dhiibneerra, nama hundumaa dhiibneerra, waan hundumaa dhiibneerra. Yesuustu caala jenne yoo mandaratti deebine mandaraa nu arrabsu. Yoo mandaratti deebine mandara maal nu godhu? Nu arrabsu. Garatti adeemnu hin qabnu adeemuuf ifi keenya si'ati nu duraa deemta. Taa'uuf abdii hin qabnu ati hin deemta waan ta'eef bineensi yoo nutti dhufe qaqamsee nu nyaata kaleessa situ nurraa dhowwa. Hagabuu hin dandeenyu kaleessa situ buddeen nu nyaachisaa ture. Qorra hin dandeenyu kaleessa situ nutti uwwisaa ture. Si abdannee si wajjin utuu adeemnu eessa rattadanii marrumaa isaanii qabatanii gattaa'uu jalqaban. Garaan jabaatu waan ta'eef jaalallee lubbuu akkas jedhe. Jalqaba ofii dhufe. Isa booddee akkas jedheeni olan ba'a jedhe. Gaafan ol ba'u immoo jedhe. Silayyuu isin jedheen dhufe waan ta'eef jedhe. Kophaattan isin dhiisa miti jedhe. Maal jedhe kophaattan isin dhiisa miti. Dhiirennaan ani jedhe. As yoon jiraadhe asii ga'een akka nama tokkoon ta'e waan ta'eef amma akka namaan bu'aan akka namaatti raawwadhee nama ta'e raawwadhee waaqa ta'e waan hundumaan baadhe waan ta'eef jedhe kan akka koorraa immoo addaa tokkoon immoo dhaqee isin erga jedhe. Ila miila irraa garaan jabaatu. Ila dhufaatii Yesuusis anaaf siifi. Dhufeetu dhufaatii isaa immoo ammas hin geenye itti amanuu dadhabeetu waan hundumaa gatii cubbuu kaffaleetu eeddummoo ittan goonaa jedhe. Nama yeroo hundumaa dubbatuuf immoo ittan goonaa jedhe. Kana booddee akkas kan biraa tokko ni ol ba'ee ni isiin ergaa jedhe. Inni immoo jedhe abbaattan abbaan immoo hin ergaa jedhe bara baraan isiniif hin dubbataa jedhe. Nageenya misin bara baraan isin bira isin jiraataa jedhe. Ila yeroo hundumaa jechuudhaaf sa'aatii hundumaa jechuudha isin bira jiraataa jedhe. Isin kun hundumtuu waa'ee Phexros kanaa isaa jira. Maaf achi dhaqee keessaa bahee kan jenneef. Kana booddeetu Phexros kana dhagee hurraa qaba. Sharaa waxxaratanii raatanii dunkaana jala taa'anii walitti dacha'anii hin taa'u. Hin dhufuu Yesuus jedhu. Sa'aatiin hin geenye jedhu. Guyyaan dhumeera. Banneerra nuu dhume jedhu. Hin dhumne wantichi. Hin dhageenye misi hin dhumne wantichi. Situ sa'aatii fixe malee Yesuusitti sa'aatiin hin darbu. Yesuusitti sa'aatiin maal hin ta'u? Darbu. Nutti hin darba. Taaksii dhabnee nutti darba. Haala nu mijachuu didee nutti darba. Manaa ba'uu dadhabnee nutti darba. Yesuusittoo? Kan kee dhimma kee sanaaf Yesuusitti hin darbu amiin jedhi. Warri ammayyuu jaalala lubbuu keessanii ergaa waa fuuchuu barbaaddan caa godhaa amiin jedhaa kaa. Waan isaan beeku har'a Waaqayyotti yeroon hin darbu dhimma keetti hin bu'aman jedhan immoo. Ilaa. Sana booddee jarri kun hundumti isaanii taa'anii boo'anii boo'anii waan godhan wallaalanii hin taa'u abdii muranii taa'u. Yesuus jedhee hafuun hin ta'u. Nama isin jiru cina jiruun akkas jedhaanii inni Yesuus naan jedhe sun hafuu hin danda'u jedhaanii. Inni Yesuus naan jedhe sun hafuu hin danda'u. Haal Waaqayyo isaan guddisanii hin jedhanii. Inni Yesuus naan jedhe sun hafuu hin danda'u jedhaanii. Inni Yesuus naan jedhe sun hafuu hin danda'u. Maali Waaqayyo gatii baaftuu laata? Ammas itti dabali maal kan kee tooti? Amma ish jalqaba wayitti deebi'a. Namni Yesuus waa ittiin jedhe. Harka shakkoo godhee ol qaba. Jaalallee lubbuu kan waa ittiin jedhe. Jaalallee michuu lubbuu kee kan waa siin jedhe. Hin ta'a siin jedhee waa sitti hime kan qabu. Abjuudhaan haa ta'u, raajiidhaan haa ta'u, eessaan haa ta'u, waaqumti wangeelaan haa ta'u, maaliin haa ta'u, hin ta'a siin jedhee, iddoo latta siin jedhee, irra najjatta siin jedhee, hin balaliita siin jedhee, fagoo deemta siin jedhee, raajii taata siin jedhee, faarfataa taata siin jedhee, lallabaa taata siin jedhee, addunyaa eebba taata siin jedhee, qoricha biyya hundumaa taata siin jedhee, afaan naa taata siin jedhee, si eebbisa siin jedhee, Yesuus waa siin jedhee kan si biraa qabdu waan harka mirgaa. Namni tu lafaa ka'u libdigaan toprasant tokko venechaan taayifaa. Ila si ammaatii namoonni baay'een waa qabatu ani keessaan gala qoasi. Ila afiikaa topri faala chine daayi waa piyaaswee. Ila namoota baay'eetu yeroon darbeereedha. Lallaba kootti kanaan dhufaan namoota baay'eetu yeroon darbeereedha. Sa'aatiin natti darbeereedha. Daqiiqaan natti gubateereedha. Humna maleen ofirra gattaa'e. Yeroo maleen humna ofirra gattaa'e. Sa'aatiin koon gubate. Anoo akka ta'eera. Sa'aatiin akka ta'eera. Barroo akka ta'eera. Ji'oo akka ta'eera. Waggaanoo akka ta'eera warra jedhaniif har'a Waaqayyo akkas jedhe sa'aatiin natti hin darbine siin jedhe. Hin dhaga'amne, hin dhaga'amne, hin dhaga'amne. Sa'aatiin natti hin darbine jedhe Yesuus. Raatalfii para janalanda. Osebala baga dobre chenenda. Elafia priusala didi kapaya. Awsalvandi biromega kitanias. Ila abiddi Waaqayyoo namoota baay'eedhaaf, hafuurri Waaqayyoo namoota baay'eedhaaf, humni gurguddaan namoota baay'eedhaaf, warra miila Waaqayyoo jala jiraniif, warra imimmaan dhangalaasaa jiraniif, warra wayyoo naaf hin darbu jedhaniif, hin beeku Waaqayyo sa'aatiin natti hin darbineedha kaa. Ayyala duuni migati jabraayiloo baayas. Hedaya hama hadiyapo. Prekado blechenendaria. Ailopika divarias. Mee namoonni hundumtuu akka harka isaa mirgaa kaasetti ebeen ebeen innaaliyaviya osamagatia chola baagaadoo biree heemeheza. Ila namoota baay'eef abdii Waaqayyo hafuurri Waaqayyo nama baay'ee tuqa. Abdii Waaqayyo namoota baay'ee irra bu'a. Humni Waaqayyo namootaaf hin dhufa. Ila Waaqayyo gooftaan macca anatti yeroon hin darbine sitti yeroon darbeera. Ani bara finneetu bara fixxeetta. Ani isa bara baraati. Wayyo walafiya no baya havya logatia. Prachelo bedene megato. Raadana magati chanilindaria. Ey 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 hin deebisina isin harka keessan ammayyuu. Maali kan deebisina harka nama baay'ee keessa Waaqayyo waa kaa. Harka nama baay'ee keessa Waaqayyo hiituu kaa. Ila jaalallee lubbuu kee hiixatee harka kee keessa waa kaa. Jaalallee lubbuu kee gara jaalallee lubbuu. Jaalallee lubbuu nama baay'ee kutee baasa naan jedhe. Jaalallee lubbuu jaalallee lubbuu. Jaalallee lubbuu Yesuus. Jaalallee lubbuu Yesuus isa fannifame. Isa du'e. Isa waalame. Isa waala dhiige. Har'a waala kee inni hiika. Raadini bigaatii janiiba. Mee namoonni hundumtuu akka harka mirgaa kaasetti hin jedhan. Harri guyyaan kan kooti jedhame. Hin dhageenye, hin dhageenye, ani iyyuu hin dhageenye. Diinni kee alaa dhaga'u. Jaalallee. Haleluuyaa. Harri guyyaan kan keeti ergeedhe. Eeuf yeroo laatta. Mee harri guyyaan kan kooti jedhaata. Mana saba Waaqayyoo ol kaasaa, harri guyyaan kan kooti jedhaata. Haleluuyaa. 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 Ilaacha biraatanii baay'ee wazaatiya. Chela bagadi baratina seya. Ibraya haba hajuli ligatiya. Chel pando seba.